abdanii seeratti warra dhiyeessitan galatooma ulfaadha. Adabbii barsiisaa ta'e ka dhaloonni irraa baratu, ka hattuun guutuun irraa baratu, ka duriyyeen guutuun ilmi abaaramaan haadhaa abbaan mana dadhabdee gara mana haaraatti bade mana ariite irraa baratu itti kenna. Namoonni doktora sanitti dhiyaatan manguddoo sanitti dhiyaatan mootu yoo itti tolee yoo danda'amee fi tiktokii ka qabaatan taate yoon qabaanne namoonni naannoo isaa jirtan akka sagantaa wayii qabnee fi har'a galgalaas ta'u boruus ta'u iftaanis ta'u yoo isaan ulee sanirraa wayyaan hin gargaarra waan ta'eef na dubbisa. Anytime yeroo allaayivii jiru hin gargaarra. Manguddichisan gargaaruu feenaa namoonni baay'een gargaaruu fedhanii rabbiin sharrii fakkeessee ifaa jee inni umrii isaa guutuu hawaasa isaa tajaajile karaa dullaa kanaatiin deebisee fi balaan takka wanni tokko balaa fakkaate ute kayrii taatii wal nuqunnamsiisa. Okay? Namni isin bira jiru yoo tiktokii qabaatan maqaa tiktokii isaanii eeruu nuu kenna yookaan namni tiktokii qabdan namni isaan biratti argamuu dandeetta wal nuqunnamsiisa. Ilmaan isaanii warroonni biyya garagaraa keessa jiran abbaa keenya san gargaaruuf qophiidha. Thank you so much. Sagalee keenya kana ciraa baalee roobee geessa biraangaa namoonni itti dhiyaatan akka manguddoo san nuu dhiyeessan. Isin galee nuti ilmaan isaa biyyoota garagaraa jirru abbaa keenya san kiisuuf qophiidha. Hin gargaarra, hin gargaarsifna. Yoo tiktokii qabaatan tiktokii isaanii yoo tiktokiin qabaanne mootu namni isaan biratti argaman akka nu dhiyeessan boru galgalas yoo ta'e iftaan galgalas yoo ta'e sa'aatii itti tole har'a galgalas yoo ta'e sa'aatii itti toletti karaa messengeraa or karaa inboxii tiktokii na dubbisee yookiin nama an arabee wal beeynu na dubbisiisee nama san gargaaruu akka dhuunfattis hordoftoonni kiyyas hawwii fi fedhii guutuu qaban waan ta'eef abbaa keenya san gargaaruu barbaanna. Indee jaartiin laayibirra jirti akka